akkuma kaarruun ta'e fallaq jettutti jiru hunda rabbi sirraa fallaq haa godhu garte. Mana keetitti wal geenyeeti obboleessa keenya gammachiisuutti jirra. Wallaahi rabbi nu haa gammachiisu. Hunduma keessa nu rabbi. Sorry dhiifama namaan irratti dawwale. Akkasitti inshallah ar'aan tana gartee laal nu hundi as taa'utti jirra. Isin duuba teenyee du'aa'ee godhuutti jirra. Du'aa'eedhaan yeroo isinitti hin dheereessinu jidduun gaafa isin nutti as kennitan irra buusaa deemna doktora kiyya baarakallahu fiikum. Isinitti hin du'aa'ee illee yoo dheerate nama laaffiste waan ta'eef. Ustaz Hamza wajar ame. Tole ni jenna asli khiyyatti awo fani bar du'aa ajaa'ib barra jirani addamuruun qabdani bar shayiti. Ngeessan hin dhumte. Ani dhumte. Laki hin dhumne laki won. Boomaan waa kan nu gabaabsite Sheekh Kadir boy. Allah hin dhumne yaa. Yoo maammin jenne gana. Ganaa bar du'aa'if teenyaa bar warra jidduudhaan kennetu nama nuu kenna jechuudha irratti du'aa'ii goonaa warra hafelle. Akkasii bar. Tole hayyetti oofa Ustaad Riyaad ol deebisa kamaa gabbuu buuftan. Takka har'a nuu buusu inni tasaati. Hayya waan dhumuu qabdi beekan dhumdu bararra. Tokki jedhe fakkaate numa garaa numa bu'a. Allah. Ustaadana sagalee isaan dhageenye bara gamma. Raisa in banatin jannan hanga booda irra taatu. Haya. Arrabi qadi banne Hamza qiyya. Baga lakki baga akka isin jettan hundi nuuf ta'e lakki. Arra abbaan sagantaatis isinuma sheekottiin isin eeydan arra sheekottiin du'aama yoo godhu taate malee tartiibaan sagantaa kana itti aani faatee teenyaa fi bilaawota keenya hunda kan jiru isini nurratti asin eegina nuti takbiirtaa fi du'aayii bakka barbaachiftetti ni jirra. Hamza Jaabir fi Mubaarakii fi Aslii fi Hamza Hajiilleen nun eeginaa jechuu barbaadeeti. Rabbi faana hin tolcha bakkaatti. Laal namni mana kana keessa jirtan namuutu waan rabbi isinii kanne arjooma haa xiqqaattu haa guddattu arra du'aa'ii gartee akka bareedatti isinii goona. San gubbaadhaan nuti faan bakki amma jirrus bakka qaalii bakka harama keessa teenyee du'aa isinii godhuutti jirra. Saniifuu inshaallah akka ajaa'ibaatti rabbi isinii kadhanna. Namni gartee waan rabbi isinii laaffise ganaallee arjoomtanilleen hundi keessanuu arjoomaa marii sagantaa tanaa warri amma harkaa qabu mariin keessan isinii haa tolu. Dr. Asliinii fi Mubaarak wanni itti jirtan waan jabduudha. Ijoollee teenya isiniitiitu akkuma gartee miidiyaa kana gubbaadha wanni isin jirtaniif waan akkanaa tana. Saniifuu obboleessi keenyaanas Mahammad kuni waan takka qofaan dubbadhee isinirraa bu'a. Akkuma isin hundinuu beeytanii munaashida qofa ta'uu isaa beeytanii namni hedduun anas Mahammad kun munshidaa jechuma qofa beeka. Inni kun munshida qofa osoo niif hin ta'ini hayyuu biyyaatiisi akkasumas qeyroo biyyaatiisi hoogganaa qeyrooti. Warra gaafa wayyaaneerraa du'a jalarraa rabbiin lubbuu isaanii hambisee tiyyitiidhaan ajjeesaa anas Muhammad hin qabinaati ajjeesaa reefka isaa fidaa warra ja'amirraahi rabbiin lubbuu isaa mootummaa wayyaanee jala hambisee dhokannee akka meeqa wajjin akkannee biyyarraa baafnee yeroo sanii fi boqotanii gara biyyaa deebi'anii saniifuu inshaallah namni kuni nama gartee hayyuu nama qabsaawaa biyyaa nama gartee wareegama meeqa ummata kana ummata islaamaatiif ummata oromootiif illee akkasumatti kafalaa ture. Saniifuu ijji anas Muhammad laaltaniin munshida qofaa miti. Qabsaawaa biyya teenyaati jechuu fedheeti nama gartee hambaa hayyoota gartee mootummaa wayyaanee irraa hanfirraayi warra dura dhaabbatee nu ilmaan jaarraa abbaa gadaa qabsoon lakkiif nu hiifannee arraas falmannee ni duuna yoomuu hin sodaannu wayyaanee nama jedhee ija fuuldura dhaabbatee kaabineedhaa fi milishaadhaa fi hunda namaa dura dhaabbatee qabsaawaa ture. Mootummaa san rabbi irra aansee warra gartee turerraa hin baana san hunda ni beeytanii inshaallah si yaadachiisuu miti. Saniifuu bifa saniin laaltanii jajjabeessuun barbaachisaadha. Eega rabbiin maqaa isaanii ar'aan tana maqaa gargaarsaatiin aragga dibaasee bareechinee akka inni nagayaan kana booda boqotanii hawaasa isaanii tajaajiluu malee gulii fuula namaa hin dhaabbanne arra eega rabbiin maqaa isaanii gabbaase maasha Allah godhuu qabna.
bifasaniin laaluu qabdi jechuu bara silaa namni kun artistii tokko taateis artistii garagaraa waa hunda kannaniifi mana hunda kannaniifi silaa namni kun osoo beekanii bar nama silaa mootummaan yaamee jechuu bifa artistiitiin manaa fi waan barbaachisu hunda kannuuf tokko ture quba qabaadha. Artistii meeqaatiitu sirba tokko qeenxee tokko baaftee sirba qeenxee tokko jechuudha. Sirba saniif jecha mootummaan Finfinneetti iddoo garagaraatti mana kaaree meeqa kannuufitti jira. Kun ammoo wahuma gara amantii as dabee fi dhiibbaan isaanii gara mootummaa irraa illee fagaate malee silaarra mootummaan jiru kunis akkasuma ni godhan jennee abdanna gara fuulduraatti illee saniifuu garasitti illee ni jajjabeessina. Mootummaan illee nama dur qabsaa'ee mootummaa amma dura dabre jiisuu irratti isaaniif dagalee tahaa ture kana jajjabeessuun inshaallah dirqaman isiniin jaa. Ammoo warri dursee waan kana argartan kun hedduu galatooma inshaallah taala. Har'a guyyaan guyyaa keessanii rabbumaan nama gammachiisa. Rabbumaa bakka namatti godhaati. Yaa Rabbi warri har'a mana kana seene. Yaa Rabbi warri har'a mana doktora silii keessa wal ga'e. Yaa Rabbi namni hedduun haajaa garagaraa qaba. Yaa Rabbi namuu dhimma adda addaa qaba. Yaa Rabbi namuu haajaa addaa qaba. Ilaahi kiyya namni har'a mana kana seene milkiin adda haa bahu yaa Rabbi kiyya harka ol qabee amiin ja'ee kaabo. Bismillahirrahmanirrahiim maqaa rabbiitiin yaa Rabbi si kadhanna. Natawassalu ila Allahi biasmaa'il husna maqaa rabbii 99 tawassula sitti seenna. Baatii ramadaanaati jala bultii qurnan xumuraat inshaallah galgalli baruu galgala qadriin keessa akka jeelamu namni birrii takka galgalarraa kana baafte wallahi bakka bilaashitti hin baafne wallahi namni har'a qarshii takka guduunfite hayyuu keenyaaf kennite wallahi bakka atitti baafte bakka diinii quba qabaadhu nama diin keetii fi biyya keetillee siif gargaaraa ture hayyuu kee cimsita. Namni har'a Anas Muhammadin gargaarre osoo nadhii gammadaa osoo jaarraa abbaa gadaa osoo gartee waaqoo guutuu ol deebi'ellee gargaaru akkasitti beeka. Mucaan qallaan isin dura taa'u kuni haftee nadhii gammadaati beek. Haftee jaarraa abbaa gadaatii fi haftee waaqoo guutuuti warra onnee sibiilaa dhiira akkasiiti wallah. Osoo elemoon qilxuulleen du'ee ol deebi'ee isaan hin gargaaru beek. Namni har'a birrii takka baafte jiruun tee jiruu barakaasi haa taatu. Amiin amiin. Mee namuutu waan rabbi isinii laaffise arjoomaati. Har'a guyyaan guyyaa du'aayeeti isiniif kadhanna inshaallah. Hanqanumaan dubbadha inshaallah isinitti hin dheereessu. Sheekutiin sagantaa haasawaan akka nuyi hin jenne du'aayii babbareedu irra isinii buufna. Mee isin warri sagantaa qabdan doktora namuu nu arjoomsisaa. Inshaallah ta'ala nuti irratti du'aayii kuna baarakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Baarakallahu fiikum. Ulfaadha galatoma hundumti keessanuu warri haga ammaatti 16,000 irraa kaaftanii ila ammaatti as turtan. Waliigalaa nama 275 sagantaa ustaaza kennaa kana kadaawwatee jechuudha. Nama 275 gara nama warri dhufe kun xiqqaattu malee yoo isinii hirre birrii tokkotti lamatti fa'aa kennitanii kennaan keessan gimmaasha mileenaa ol tareera. Baay'ina yoo qarshii 3 isinii hirre jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Kanaaf amma maal gootan beeytanii akka baariyaan isin jaraan buun namni giiftii keessaa qabdan ustaadhanas irratti kennitanii warri kun immoo mallattoo tiktaak kennitan itti aansuudha.